Dey be 18 jira na daga hawan sininjo charge na rafit 18 jiddu be he isinindi su gana dalega ni singora dana na rege sani gana dalega ni singora dana namni anka dikkata ka qanfuchu qaba jannati ifqamne kana boda wanni raif qaban takke injuru na rege sittini mati Raje seria na wani raif qaban takke injuru ani gana dalega ni singora da anyway ummata bar namni samu yaade yannan barra an bakke ti yaade ni sanu walla leo ruwa isinifi harren isin saltan san takuma bar amrili wan nagizi jirun dupa da bar me weli dina gerti da me arra na oji tra oji ummata aruzi tana ummata balage shit man mali ilmana ba ta ni kasho le in kan fatani wane kana da lagu wanna ma ajazi zubar ay shit man ummata akka ummata arusiti duniya tan raji ba manu mana garre na daga habo umman ya rargi chao sininje tu brogteti rabbi le chao sininje jira amrili wala dugan siniti ma baranna namni sinin razu da tukenju qadir martu sudati sanin qabu be uguwa ga sanin siniti mu jira garu ma le ni betani oso barra ha koi sati miti aka irata kati yo irata hate olbate abo ana an jitte ha iruma fi qabdu sanin namasan maqa yamti arabsite bar ya it's okay ugusan iruma fi ti qabdu san iruma fi ti amantu san na ni agar si sta ya chura mali do hote maqa na matinna wani aka na khuna bo wani aka khiyati kha gowuma da mare na mayadu miti arrata nan burufta nan khadir martu na mu orumo fda bitu jurutaka abo aka namu wa bihu takati do khotani maqa jirtani na man rabsina please adabada jetin tara meq olbe media gan gubara du bachu ture ay mali gowuma da fi intibar khamti si jala qalifne ها متي باريس السودانيتي متي برخسين جلا اقلبنا اورمون وغم مخمختو انما نياتا غدتو قوري دي سنيف انما ازو غدتو مو ازو دي سنيف اكتي مخمختتي اسم برا وهو متك بقى دلغا انتسا بوم حري سارو rega sentini ma ummata sharmut ummata na magajibar ummani aka kai sani barra eh gana bar numa un umum war mata ajawa shit man namni tika shok anyi be ga barra isimali mali sin ragal ci rabbina ummata dunya nu di chao jetena amma andura yoni fi adatanna wahi artistota trayin wadu dubadde ture artistoni balegeni zoru maru siti abona daga ha warren dawutipsa malmal jetan dawutipsa anatu asirra khayen wallahi wa billahi ana asirra khayen malmuti hada safada maluchi umma hada safada dawutipsa imare nam abo bala kala ga sanatran khayana apam fitan wanta kin fitanna da dage sani ani ilmana mati nin jiradu bo na dage gawa na man jirati ni tite jiradu ani haqa
haqana ma jechuudha dirree baatee dubbachuudhaaf ilmi abbaa fadee nan dorkuwaan nama fitti amanu takka waan hunda dhugaa jirtuun beektu padhaan sirraa sodaa dhugu waan na dhageen silaa arra dandeettii qabaattee fitti amanummaa qabaattee is okkee dandeettii teettiinna waan dhokottee gootu sanna dirree baatee goota maaliif dhokottee goota dhugu amma yoonii fitti amantee dirree ba'ee godhe haa haayi. Aboon na dhagee gawwa. Waan isin ajaa'ibu guutummaa arsiitiin arrabsu jira waani. Guutuu arusii. Maal fiddamee guutuu arusiitiin arrabsu jiraan. Ummata horii. Ummata beeladaa. Aboon namaa sa'aan leen isin jibbee jira isinna. Ifa jiisaa deemaa ifa jiisaa. Guddaa seentanillee hin qabdaniiti. Na dhagaa hatta Oromoo dhiisiiti. Ollaa Oromiyaatti dhiyaatullee na haala hin taaneeni. Gaqaani jiraami waan isin taatan isin beekanii isin jibbanna. Anuma amma biyya faranjii kana keessatti faranjiin amma waa hedduu barteeti. Where are you from siin jetti. I'm from Oromiyaa jettaani. Finfinnee or Arusii or Baalee manaam isin jettee si gaafatti. Akka nanuun jaan Arusii is no good. Arusii is very very bad naan jaan. Kana dubboo akkamitti akkanatti boo abu wallaayi silaan isin ta'e boo. Haa tokko biitiin inni fajjiisaa oo. Haa tokko biitiin inni fajjiisa waan isin ajaa'ibu haa tokko guddaa dhiisatiin haa tokko biitiin inni fajjiisa silaan isin ta'e. Soo isin nama jiruun jiruu takkaa miti jiran ni beekanii nama jiruun du'e takkaa uummata ifitti utaalee barisiin jechuun uummata nama laalla kanatee fi ifitti utaalee. Wanni isin dubbattan takka hin bareedu. Wanni isin gootan takka hin bareedu. Kan afaan isin haasofitanillee takka hin bareedu. An garuu xiqqoo kana dabbaru. Wallaahi isin nu keessa jiraachuu isin Oromoo ta'uu kanuma kana dabbaru. Waan isin ajaa'ibu. Kanumaan na dabbaraan. Harkaa keessan isin hin faruwan. Abbaan feete waan irraa qabdu san. As bahiiti akkana ijee natti himadhu boo waan irraa qabdu san natti himadhu maali Khadiir Martuu maali irraa qabda. Khadiir Martuu jechuun nama dandeettii isaa qabu takka laal na dhagee Oromoo biraa haqa guddaa qaba. Oromoon bakka biraatu ni geessisa haqa keessan hin faru deemaan irraa galatallee hin beeytanii isiniiti. Na dhagaa galatallee hin beeytaniiti isin warra Arusii silaa nama galata beeku silaa nama kabajaa namaa qabu taatanii. Silaa nama kabajaa namaaf qabu taatanii akkanatti waan dila kana keessan seentanii jechuudha. Soo Khadiir Martuu nuti hin tuttuqinaati. Khadiir Martuu jechuun nama laala kana silaa akkanatti. Ni jiraamti wallaa akkana deddeemuu qabnuun takka. Isa xuyxanii ana xuyxan jechuudha. Kanaarraas taanaan boruus taanaan isinittiin gaximaati na dhagaha. Khadiir Martuu xuyinaan akkuma nama na tuqee takka ittiin ilaalaana. Na dhageessanii arraas taanaan boruus taanaan Khadiir Martuu tuquu hin dandeessan boo osoo nuti jirru tuquu hin dandeessan. Uummata fitti utaalee uummata qafasha uummata akaagara hin qabne uummata dhamaha uummata if jalaa babbade uummata jiruunillee kokkoodhii gaggaafatteenna jiruu keessa jirtanillee hin beetanii bara waan keessa jirtan mee maali jirra jaa if gaafadhaamee dhugaa maali jirra jaa if gaafadhaamee. Isinitti yoo balaa warra dhuguugaa. Abbootu waan ta'e sana naa isin agarree dhaabbadhu.
Yes, man. Enyo. Dagaytani. Isin ma tiin khufalaaw anyway, bakana. Isin ummata tafasha toko, ummata ani arabe sinna khani tan khana unda karigel jitu man tinti bar wan takbar wan na ma arab sitani beta asuni khisan na matin toru baka wan jitani le beta I don't know why Abo fuck man, what the fuck? Nadege abo. Isim barra, hadate sambro gutani, obaleyan ke sambro gutani, ha? Olla biro gutani, akana ni jirami, harre akana sila, gabre isini tate akana tini jirami, bishan fale ga isini fitu. Mambra to malgoti garren. Yeah. Bishan fa khale guys ni fitu warri bishan le guys ni fitu khana barra bam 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 tikashu link am betani qam betani nam ni fi qam fata bar arana dege abo gowa an ka dunya re jirtu qofe yadinna mali ni beta wan boru tv yadime boru mali ntaha boru mali ntaha abo to umani arusi khunna me wani tinga fatati asbrati ani arata nan burusta nanna gutuma na rusitu anaf wallahi dina oromo miti annabirati legisani annabirati wallahi arusin oromo na tifakatu hinjal hinfaduna ummata bar khabaja imbini ummata want kan bene taka silaye tuda want ko wallahi sila want ko yadani like namnille wali namaw jille wali galtan ye tuda namnille khabaja itni fkhanna asingaru khabaja want kan bi tanna ummata fayyan kam neighbor boys inna dugani khafaya ga buji marata na do wallale ummata arufi kana kaisa marata bi fayyan do wallale yani asmeni what the fuck kana jaye be facebook jala futanna gadir martu jala kuni mali bekumsa qabachu qe gertisa gowa wan taka wanni atvi duhinjiru gadir martu tuqu hindandeso dago jirta wan taka vidu hindandeso gadir martu tuqu hindandeso oso barra namumma ke je tuda atin ku hakami sila olbati akuma namni olbid betukhanati wan isa arabsi tusan olbati akanati akanon olbisi arabsi juro khanati arabsite is okay bar wali galla bar sila gize sanna ha akasi wali bana bar sila ya bada gowa afasha na ma afasha abo wallahi anna ma ajab system ay du na ma ajab system na isin rati ajra nuti adero nu di fada garuani isin ishi yeti lafe isin khade ture gana isin ran di mana isin indizu
isinin dhiisuuni isinin dhiisuuna akka akka shukrii jamaal faa isin keessa jiraa barra isin moo akka shukrii jamaal tokko faa isin keessa jiraa barra gurbaasa gacaana gurbaasa gacaana kajaartii namaa baasa lusannaan ish osoo faamilii qabu osoo haadha manaa qabu osoo jaartii qabu jaartii namaa sala umbaalee geenna xafasha nama kofalchistanii barra isin matti hin kofalu waan na ajaa'ibuun. Ayi waan isin ajaa'ibu ana kofaa kanatti isin hin kofalan seenaa namu hundi isin ma kofalan. Mee waan irraa qabdan ifatti mee yoonii fi dandeettii qabaattan mee himaame Khadiir martuu waan irraa qabdan dhimma irraa qabdan as baa himaa. Mee na dhagaa namni takka gunii fi miidiyaa kanarratti kan wal kakaasu eegale gunii fi akkanatti waan hin taane wal jala seenu eegale. Maaliif dhokotanii maqaa namaa nyaatansa? Mee naaf himaa maaliif dhokotanii maqaa namaa nyaatan? Wayi tabbaasaati tabbaranaatu tanuma baasaati aboo maata kan fiddanii na dhagaha. Na dhagaha shukuriin sharmuuxa illee namaa gadii tokko aboo na dhagayi akkasuma dhalaan isaaniiti illee akkasumatti balbaltu takka takkintaxiin muronne hundaa jiraame dhalaan isaanii. Waan rabbiin keenya haraami jeeme ani musliima jetti qinxiriif irra dhiiste. Oh my god. Waan dileeta kaan argu jira wallaa addunyaa darara. Tuunis tanuma taabtees ganuma. Tuunis tanuma taabtees ganuma. Mee waan Khadiir martuutii hojiisu wal qixxeessu mee naa himaa mee naa himaa. Ani dhugaa keessan isinitti himaatiin na waan jiru takka dubbata isin galaa. Dhugaa keessan isinitti himaanna. Facebook namaa hattaniifisa namni hin hatamuu barra yaabada uummata haasoo inni keessa duraa seene uummata rabbiin chaa hojii jenna. Mee uummata arusii keessaa mee namni wallee akkana wallisee beeku mee takka as bahaa mee takkichuma kana naa himaa mee wallee kana laalaa mee. Sirba akkanatti eenyu wallisee beeka mee uummata arusii keessaa takkichaa kanaan bara kanatti wayyaanee fi. Micirrishoo jaatara kana cabsee lafa kakaayee bara. Khadiir martuutiin qixxaatti naa bu'an. Kanaan isin himuu barbaadan. Na dhageessanii uummata udaan ofirraa haqee hin beekne. Takkaa butaantii hin jijjiiranne. Walaan butaantii biyyaa baatanii san baaseetiin isin irraa kana matatti isin gakkaa yaanna. Uummata if dhadhe uummata if jalaa babbade. Waa hedduu dabarsee Khadiir martuu jechuun na nama Oromoo seenaa kaayee takka aboo na dhagaa ijoollee teenya
ijoollee harargee jechuudha. Dhaamsiin isin dabarsuu barbaadu. Haa ta'u kana keessatti uummanni Arusii yoo kabajje wallaahi abba takka kabajaatiif hin qabanna. Anaatu arge. Maaliin jee waan laayivii jaamu kana ani akkanatti harka irraa fudhadhee ture. Maal jeetiin harka irraa fudhadhee ture? Ni yaadattani? Mee jijjiirame isaan qaban takka allaalaati. Baatii ramadaanaa kanaaf achi qabi. Hatti aansullee ol bee waan takka hin dubbadhu jeetii yaade dubbadhee ture isiniifillee hime. Kana garuu isaan mee jijjiiramni isaan qaban maali? Kunoo akkanatti ana bira ol kutaniiti saqqalanii akkanatti hadiir martuuti seenan. Haa na dhagee yaani. Nama kabajaa qabu takka kabajaa itti godhiinsi jechuu jira. Ammaasiisa na dhagee haasoo inni yaa kana wal sitti hin fakkaatinna. Takka isin warra Jawaar Rabbi yoo Jawaar Mahammad Rabbi jettanii bareedetti. Wayi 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 guyyuu isin matti hin hoofalaanna. Jawaar Mahammad Rabbi jettanii bareedetti. Ay wallaahi an Jawaar Mahammaditti hin amanan an jee tokko. Rabbitti hin amantu yennaan rabbiin beekuun an jee Jawaar Mahammad malee. Astaghfirullah astaghfirullah wallaahi waan akkanaa kana firaa dhiisaa. Ilmi namaa ilma namaati. Ilma namaa yoonifi kabajaa sibira qabaate kabajaa inni sibira qabu sanna jiraamti kabajaa taasisan eegiiti nama isa xuqurraa eegi. Sii galu jiraaboo. Kana godhi malee gootakii amma dubbiinii fi nani hadiir martuutti irraa dubbachaa jiru kun isa hin tuqinaa hin jechuu jiraani malee inni rabbii qee jechuutti hin jiru. Sii galaa. Anna waan isinitti himu hunda keessanaan hadiir martuu wallaahi tuqaa isaan danda'u. Akkaan isa dura du'uun beekama. Sifin galu ammaasis beetee dubbiin qee sifin adda baata likkitti na dhaggeeffadhuume. Nama kabajaa namaa qabu takka kabajaa godhiif. Atiis gaafa bakka isaa san yaaddi gahuudhaaf ni dandeessa yoonifi tattaaffii goote. Garuu nama san kabajaa qaba jettee kaastee booda kana jala teessee waliin ilaaliniina. Na dhagaysaa miti. Asoo namaatu amma dura waan takka barreeffama takkaana poostii godhee ture. Dhugaa na dhufeetti maal naan jee abo ati itti amane kaa naan jee beete Jawaar Mahammad itti amane kaa naan jee afaan xiyyaan isinitti himaani barreeffamaan poostii godhe nama hedduutu agare kana gaa kan harkini isinitti hima na barreesse caal jalaa yennaa ni dawwale caaliin jee ammaas. Namni yaada qabu kan nadhaa jeetiinna. Nambara xiyya baasee ture. Soo sanarraa achirraanii waa'ee. An kana cal jalaa yennaani inni maal naan jee ni beetanii aboo itti amane kaayii naan jee aboo maalittiin amanaan jeenna Jawaar Mahammaditti amane kaa naan jee maali inni rabbii keetti hin jeen dhugumatti isatti amantaa yennaan wallaahi isatti hin amana naan jeen. Mee ilaalaame aboo na dhagee. Aniin kuni sirrallee yaadu baadhu hangaan beeku takka irraa hin siif hima na dhageenye. Ilma namaatti hin amaninna. Ilma namaa kabaji. Kabajaa inni siif qabu sanis ilaalaa deemta. Ogu kabaji jechuudha. Sii galu jira. Soo kanaan siidhaamu barbaadaati. Arraas taanaan boruus taanaan hanga fadayyoo isin gorsan takka isin hin seenu. Asiin neexanii achiin darbitan na. Kuni amala keessanii isinitti amala tahee jechuudha. Soo kanarratti yaaboo akka feetan taatanis waan feetan hin fiddanii arraas taanaan boruus taanaan nama iftahee jiraatu takka'anii akkasuma hadiir martuuttillee tuqaa isaan ayyamuu nanna. Gurra banii dhaggeeffadhume wallee inni baase. Hin jiru. Arusii keessa namni wallee akkanaa baate eenyu jira? Eenyu qabsoo Oromoo keessatti wareegama guddaa jechuudha. Abo bar dhukkuba dila takkaatu irra gahe bar hadiir martuu yoonii fi seenaa isaa beetan barra kun hundi jechuudha
سبعي ساعتي في جيتي Ne gurra gani bide gefadu. Yo na mo waya du ta ti sirba gana mali rati akaba se. In talte la alte sif gala e tura.